Afrikaa kibbaa magaalaa Soweetootti manneen daldalaa lammiilee biyya alaa irratti saamicha raawwatameen walqabatee lubbuun namoota sadii darbe. Akka gabaasa poolisii Soweetootti haleellaan kun daldaltoota biyya alaa irratti kan xiyyeeffatee fi lubbuu namoota sadii kan galaafatedha. Poolisiin meeshaa guyyaan itti darbe jedhaman irratti sakatta'insa taasiseen rakkoo akkasii akka hin argines namni kun himeera. Namootni ajjeefaman lammiilee Somaalee fi Paakistaan ta'uu akka adda baafates daldalaan kun ni dubbata. Lammiileen Somaalee kan si'a sadaffaa fi manni daldalaa isaa jalaa saamame Mohaammed Nuur dhimmi saamicha itti eegalan meeshaa guyyaan itti darbee fi sadarkaasaa hin eegganne gurguruuti kan jedhu ta'us isuma saamanii itti fayyadamuu jedhe. Afrikaan kibbaatti kanan duras haleellaan lammiilee biyyoota biroo irratti raawwatamee ture. Saamamuun alatti hiriyoonni keenya akka malee reebamaa jiru. Kanammoo miidhaanis to'annoo jala oolfamaniiru jedha Mohaammed. Haleellaa kanaan kan miidhaman lammiilee Itoophiyaa lubbuu fi qabeenya isaanii oolchuuf iddoowwan garaagaraa lamatti baqatanii walitti qabamanii jiru. Imbaasiin Itoophiyaa Pirootooriyaa Afrikaa kibbaa jiru dhimma kana hordofaa jira. Caamsaa bara 2008 haleellaa lammiilee alaa irratti xiyyeeffateen namoonni 62 ajjeefamanii turan isaan keessaa 21 lammiilee Afrikaa kibbaati. BBC tu gabaase.